Kun beekti isii afaan isaanii beekan natti fakkaata. Afaan Oromoo dhageettu? Yeroo nu beektu? Nu argitanii beektu? Eessa? Eessa galee yaatan? Nuti warra mootummaa kun maqaa shanee jedha itti moggaase. Nuti shanee moti waraana bilisummaa Oromoo yookaan aaboo yookaan woboo isa jedhamte. Akkanaa moti? Shanee jechuun bilchiginnatti akkuma beekamu akka maqaa biraatti qabee haasaa malee shanee jechuun hiika mataa isaa danda'e qaba. Akkanaa moti? Kana waan ta'eef nuti waraana bilisummaa Oromooti. Kan dhaabbanneef isiniif. Akka diinni si hubachiisutti yookaan akka warri karaan kun fudhe si hubachiisutti mootummaan kun shaneen diinaa nama saantii akkana jedhaa moti. Nama nu isaan nuti akka argitanii? Akka argitan nan sodaatina. An ilma Oromooti. Oromoo womaan godhu. Silaa karaan nan finne an lafa kanan na dhale. Akkanaa moti? Warra makiinaa barruu fi ani wayaa barruu naqatee karaarra fidee moti. Uummata kana miidhuu hin danda'u. Yoo uummata miidhe harka kiyya kan mirgaa miidhe. Isin miidhuu hin danda'u. Nama guddaa as keessa jirallee isin dhaabuu hin fedhu. Garuu yoo guddaa jennu kan abbaaraa tureeyyuu guddaa kana. Akkanaa moti. Garuu waan balleessin hin qabna. Hin qabnu. Ana akka waraana bilisummaa Oromootti badiyaa uummata Oromoo irra raawwadhe hin jiru. Garuu gabroonfataa fi qaama uummata kana balleessiisaa deemu irraa kaasa jedhee badda galee mootummaa kanaa walitti dhukaasaa jira. Uummata wal dhukaase? Mootummaan gabroonfataa anatti dhukaasuu hin dandeenye yookaan naan wal dura dhaabbatee naan wal loluu hin dandeenye gara galee akan uummata nagaa fedhe gurraa gadaa qaba jechuudha. Akkanaani waraana bilisummaa Oromoo takka kama nyaapa jedhee itti dhukaasu kana nuti ilmaan tokko nuti abbaa tokko irraa dhufne lafa tokko qabna saba tokko qabna koottaa walii gallaa jedhee yaamaa jira malee kama basaasaa dheedhii waliin morma sana waliin uummata qulqulluu malaa 3 4 caaltu torbaan tokkoon geettu bulii kana waan inni asirraa raawwate hin beektan. Akkanaa miti uummati sun qawwee qaba. Qabnoo mana fidee qofa qale. Warra karaan fide kun gochi isaanii kana nu karaan hin finne uummata kana yoo qale nama miidhame. Oromoo keessaa lakkoofsa hir'ise malee waa'ee deemu qaba. Warri Oromoo balleessee lafa Oromiyaa kana fudhatee isaan duula godhaa jira. Shufeerii lafa raabika. Mootummaawwanni jedhan har'a gama tokkoon mootummaa jechuun uummata kana garuu ka amma nu dhukaasaa jiru.